ඉන්නුගේ වන්තේ බාගුඩ්ඩා සෞතුතලි ඔබිට ඔබිටීමා කර ආ ජොඩේ කන කොපත් දීසු ඉන්න කපු ගවලි සිනරගේ සේදානු කප දෙන්න කේ පතාතුරේ පොලිසිනි ඥාරොනුත්ති ගුරුලේනුත්ති කොල්ෆ ඔග්ගස් ඔග්ගස් ඉන්නුත්තරේ චුත් මූජමගාරි මූජමගාරි මූජම අක්කමලේ සිජාලට වල්ලයි අක්කමලේ රිපදේ ජරා සින්ජාලත් රබ්බියුම් විසාරේ රිස් ani kanaafi humni keenya osoo tokko ta'e osoo walitti dhufne maal ta'a yoo tokko taane koree yoo nuyi ijaarrame koreen kuni fakkeenyaaf namni yoo du'e reefallee gara biyyaatti gashuuf iddoodhuma kamirraayyuu namni yoo dhibame dafnee qaqqabuuf uummanni keenya yoo buqqaam buqqaatii kana osoo hin ga'in buqqaatii hambisuuf yoo buqqaatiin ta'e immoo akkamiin jarreen kana beela baafnaa akkamiin akka mana yaalaa argachuu danda'a namni gaafa rasaasaan rukutame gaafa waa ta'e ka jedhu irratti itti qophoofnee humna godhannee too'i hojjechuu dandeenya ka jedhu irraa ka'een jedhe warri tiwiteriis immoo asumarra haala tiwiterii wallaaluutu uummata keenya duubatti hambise malee wanti jedhanii miti jechuun barbaaduu dhabanii miti jechuudha. Kanaatiif haala ittiin tiwiteriis gochuu dandeenyu asirratti hawaasa keenya barsiisa fakkeenya waan hundumaa gocha yoo deemne bu'aa gaarii argamsiisuu dandeenya alaati ka jedhu irraa hidhee yaada sun kaasa jechuudha. Jalqabatti obsaanii jalqaba dhugaadhaan hin uffeeraa waa'ee tiwiterii kanaa fi baay'ee rakkachaa turee namni hundiyyuu calliseetumatti na laalee naan jedhaa turee ani akka obboleessaatti si wajjinan jira ijoolleen keenyas immoo hin jiru hundi keenya iyyuu waliin jirra itti deebii abdiin kutatiiniiti itti fumnan jedheeni obsaadhaan illee kanaatiif waan kana lamaan wal cinaa oofnaa jedhee yaade gandummaas wal qoqqooduus yaada ajandaa fiduus hambisuu dandeenya jechuudha. Kana booda akkanatti yoo walitti dhufne jechuudha. Galatoomi ulfaadduu kabajamii namni hin dubbanne doktora Sileeda doktora Silimee kabaja maayikii nurraa fudhaatu yaada keessa dhiibsadha. Takkaaffa irratti mana guddaa kanatti bakka Oromoon qeerroo fi qarreen xiqqaa fi guddaan abbootiin amantaa hawwanii fi abboonni keenya itti wal ga'anitti carraa argachuu kootiif carraa naa kennuu keessan baay'ee galatooma. Galanni keessan bilisummaa haa ta'u jedha. Inni lammaffaa immootu wanti isin godhaa jirtaniif wanti isin yaaddan rabbi galmaan haa ga'u. Galmas ni geenya. Tokkummaa yoo qabaannee ol dhageenye wanti galma hin ga'amne hin jiru. Baay'ee nama boonsaa, baay'ee namatti tola. Waan natti toleef waan keessi fedheef dhufe malee ani yeroo baay'ee hin argitanii yaada namaa hin fudhadhu yoon. Inni kun fakkeenyaaf waggoota lamaan sadan darbaa turtan duula piroofaayilii jijjiirachuu duura akkas garuu ani ufuma kiyya of ta'ee deema hin dhaga'u hedduu. Bikoos yaada namaa kanatti hin amanu baay'een hunduu saayizii garaagaraa waan deeggaru waan qabuuf noormaalii ani kanuma naa ta'e deeggara waan ta'eef. Yeroo gara baay'ee hin fudhu natti iyyanillee yoo jiran nama callisee kolfee bira tara. Kun immoo yaadni kun yaada filatamaa, yaada bareedaa waan ta'eef waan ammallee keessoo kiyyatti hawwii ta'eef wanni dhiyeenya kana keessattu torbaan kana keessa argaa jirru waan duriitirraa adda waan ta'eef waan nama bakka nama baay'ee namatti ulfaatu nama saalfachiisu fi homa godhanuu nama wallaachisu waan ta'eef. Karuma kanaan walitti dhufne wanti kun yoo dhaabbate walirratti ololuulleen homa jiru ololaan maqaa wal balleessu wal arrabsuun duris ture ganaan ni dhufa. Garuu kan kana mootu kan torban kana keessa wanni adda godhu nama gaaf jiru Oromoof Oromiyaaf jiraate hayyuu sabaa goota sabaa dhugumatti namni nama ofiin jedhu tokko du'aa qabrii baasee araarama kadhachuuf sigabbaa sadaqaa irraa baasu waan akkasii osoo jiru qabrii baaftee yoo arrasitu suuraa gaggargalchisu yoo gubdu si guba dhugaa rabbiitti waan dubbattuuf waan dhiibtu wallaalta feeta. So amma maammeen yoo na arrabse rakkoo miti wal arrabsaa turre deebis walii deebiin turre sanyii yoo na arrabse rakkoo miti. Ifni dhanaa miti Jowaariif marroo fa'aa yoo arrabsan nama lubbuun jiru akka yoo arrabsan rakkoo miti arrabsamaaf ture. Nuyi obbolowwan isaaniitti miti ala gaanu arrabsaa ture. Nama gaaf jiru si jiraate Oromoof Oromiyaaf jiraate. Har'a nuti ilmaan isaanii yoo qabrii baafnee barru ijoolleen keenya dhugaa dubbachuu yoo ta'e waan milikiin hin godhin torbaan kana keessa godhaa jiru beektaa.
hin agarre nama milikiin gaggara galchee arrabsu hin agarre nama milikiin suuraa isaa gubu hin agarre amma xilaanni oromoo guddaa hayyoota fi beektonni illee irraa haasayan isa waa kacaalu waan jirutti hin fakkaatu beeyda waan isaa yuu hin godhin abboota keenna godhaa jirra waan kana duratti ulfaatee homa kana nuu yoo wal dhageenne yoo waliin masakamne aanillee mee arra dhiise guyyaa guutuu yoon argitan ta'e gaattii nama tokkoon seenne mana kiyya hin banne nama mootu ijoollee keessan dhufanii asirii maal ta'e maalidha waan jiranii nagaaf ta'e hinduu jira sekendii takkaafuu warri bakka gibee aritti wachuu baratan gurri hojjetu sagalee kiyya yoo dhaban bikoos beellamni amma waan jiruuf kabajamaan sa'a beellamaa kanatti argamaa anaan hin badinii namni tokkos namni lamas ta'u maqaa kiyyaan bakka san hin hafini waan jedhu wallaahi sanyiin faatti gastii turan jaluma ture ilillii takkan darbine beekan maaliif warra giddiin harkisu faa jira oon arge wilii kiyya yoo argan osoo ani tergine waan argisu waan jira mana nama hundaa jala ture ilillii takkan darbine koomentiin goone salaaman gaafa ni dhageeffataa ture bikoos seenuun hin barbaanne saama beellamaa sanitti bakka beellamaatti argama dubbiin deemaa jirtu sun dubbii laaftudha. Yeroo isin argamtanitti mootu dhufee kanuma yaada biraa booletti deebina baay'ee galatoma an akka asirratti baay'ee naaf ta'eera dheeraa homa jedhu qabu waan isin godhaa jirtan. Galatoma ulfaadhaa hundumti keessan namoonni biroon illeen Mubaarak Musammaa fa'a as jedhanii jiru Maakifaan Asliin Nasriin Sheek Kamaal fa'an Maammeen Sanyiin hundumtuu mana keessan cuftanii akka dhimma Oromootiif asitti walitti geenye ni beekna. Ba'aa isaa walitti hin guddifnu ba'aa warra qabsahaa jiru ba'aa warra sagalee sabaaf ta'aa jiru ba'aa warra imeejii yookiin immoo maqaa gaarii Oromoo tolchuudhaaf dhamahaa jiru sana akkasitti walirraa salphisuun ni danda'ama. Ba'aa isin ittiin baay'isu jechuun kiyya. Ba'aa isin ittiin walitti hin baay'isnu jechuun kiyya. Inni guddaan isaa torbanitti yoo guyyaa tokko goone fakkeenyaa fi haala kanaan wal geenye ormilleen ni rifata. Kan walitti qabamuu Oromoo argulleen xiqqoo garaan ni naha ni rifata. Sana caalmaatti garuu immoo firri Oromoo ni gammada. Nutilleen Oromoon akkamitti akka walii galuu fi walii ta'uu danda'u himuu dandeenya waan ta'eef haasaa gaarii nu gooteef galatoomii Dr. Aslii. Maakii mee yaada kee ibsadhuuti tokkicha irra deemne gara ajandaa keenyaatti deemna. Ajandaan keenya inni guddaan irraa akkuma maakiin beeksifte nama nuun deemu yoo nutti lole nama dhageenyu nama kallattii nu qabsiisuu danda'u nama obsa qabu nama namootaan deemuu danda'u namoonni illee nuun deemu jedhaniin of keessaa baasudha hoggansa baasu jechuudha. Ayyee galatoomii carraa naa kan keetiif obsaa hundi keessanuu galatoomaa ulfaadhaan warra asirratti argamtan warri nu hordofaa jirtanis galatoomaan isin jaa kaleessa waa hedduu haasoo hin jira warri nu waliin turtanii. Arra waa hedduu haasawuu hin barbaadu gama hojii deemuu qabna dirqama amma nuti amma gisee akkanatti haasawinu namoota hedduun arge amma diina mana kana keessa deddeemuu jiru ni mul'atan jeetti dhabbii qaba. Maaliif akkana mul'achuun keenyaa isaanitti waan biraa fidanii beektaa if keessa shakkanii deeman maalii uummanni oromoo kun maaliif akka waliigaltee hin qabne takkatti haasawamaa jira dhiyeenya kana agartanii jirtanii sooshaal miidiyaa kanarratti. Firii Oromoo Farist jechuu dhiisaniiti akka Farist Wallaggaa jechuu eegalanii jecha jaamuutu haasawamaa deemaa jira. Saniifuu nuti amma wanni godhu qabnu dirqama koree filachuu qabnaa warri kaleessa hin dhageenye jirattanis har'a guyyaan koreen itti filatamu kan filatu immoo ana takkiin Aslii Obsaa Nasrii hunda keenya osoo hin ta'in kan filatu uummataa isintu filata kanumaan jechuu barbaada. Ayyee galatoomii ulfaadhu. Maame. Obboleewwan keenya kanneen asirratti argamtan marti keessanii jechuudha. Sanyiinis Asliinis Maakiinis dubbattanii jirtu obsaa atis arra jechuudha mana keetti sagantaa kanaa qopheessiteenu simachuu keef galatoomiin siin jedha akkaluma Oromoo tokkootti yaadota hawaasa keenyaaf furmaata fala fiduu jettaniitti yaaddan marti keessaniitu jechuudha. Nu hawaasni bakka nu buuseetiin miti ofii keenyaan ammoo wanti kun jechuudha itti amannee waan jennu tarii obboleewwan keenya koomantii kana jala jiran marti isaaniitu nu isaanii ol taanee osoo hin taane tariitiikaa namni ooma fuuldura irratti argu kanatti hubata waan ta'eedhaaf yoodhuma akkas ta'e waan jedhuudhaan malee hundi keessanuu kan beekumsaan dandeettiidhaan waa hedduudhaan nu caaltan baay'een keessan akka jirtan beekna. Hanga dandeenyeen ammoo hawaa gaarii hojjette jechuun ilma Oromooti Oromoodhaaf Nasriin waan gaarii hojjette jechuun ilma Oromooti Oromoodhaaf Maakiin Asliin. Sanyiin obsaan marti keenya iyyuu akkas waan ta'eedhaa fi waan gaarii argine tokko waliin jaalannee waan badaa argine immoo waliin balaaleffachuun dirqama.
dhugaa dubbachuuf akkuma silaa asliin kaasaa ture wanti tibbana miidiyaa hawaasummaa irratti raawwachaa jiru seermaleessummaan yookaan namuusni oromummaa inni kan amantaatu haafu inni kan oromummaa ganama hawaasa keenya maatii keenya jala dhaallee guddaa inni daangaa darbee lukkuun haadha guddatte albeetti morma muramtu baafti jedhanii daangaa dhabuun keenya adaba dhabuun keenya akka feene mirga keenya jennee miidiyaa kanatti waan arginu raawwachuun keenya. Sadarkaa kana nu ga'ee jechuudha. Sadarkaa baay'ee nama qaanfachiisu jechuudha dhugaa dubbachuu fi abbootiin keenya bara jaamaa bara dukkanaa keessa ta'anii seenaa isaan kataban nu bara qaroominaa bara silaa addunyaan teeknoolojii gurguddaa irra fagaattee deemtu bilbila ismaartii baannee sammuu doofaa duubatti hafaa keessatti illee dalagarran oolleetti fayyadamaa jirra. Waan kanarraa dammaqnee kallattii kamitti waan tokko fala kaa'uu dandeenya kan jedhu irratti obboleewwan keenya yaada tokko tokkoon kaaftu koomantii jalatti isinis waan isinitti dhagaame waan ta'uu qabu waan fala ta'uu. Kanaaf amma abbootiin. Amantaas haa ta'u namoonni gurguddoon as keessa jiranu akka koreetti namoonni muraasni walitti qabamanii waan fala ta'uu danda'u tokko jechuudha. Fakkeenyaaf bakka badii wayii raawwatetti namni ofii isaatiif murteetti seenuu dura dhaqee koree sana beeksisee wanta akkanaa kanaaf akka kanatti mul'ateera maal gochuu qabnaa kan jedhu koree sanaa yoo dhiheesse koreen sun immoo kutaa adda addaa keessaa walitti dhufa. Cheenii qaba, hidhata qaba, arsii, baalee, wallagga kutaa hunda keessaa walitti dhufee akka gandummaadha illee jedhee namni sammuu isaa keessatti waan badaa fiilin goone. Akka wanti sun godhamee tokkummaa Oromoo fi miidhagina hawaasummaatti fayyadamnu kana yeroo silaa hawaasa keenya yeroo rakkatee beelee dheebotetti gargaaruu qabnu kana nuti ammoo waan nuun ilaallanneen waan gaarii sababa hojjechuu dandeenyu waan badaatti jijjiirre jechuudha waan hamilee nama cabsu hedduu raawwachaa jirra waan ta'ee fi kallattii ittiin jechuudha waan tokko hojjechuu dandeenyu irratti mari'anna waan ta'eedhaa fi yookaan ammoo qoree ijaarra waan ta'eedhaa fi. Isinis as keessatti argamaa yaada isiniif ta'e jechuudha. Bakka komii qabda nuti komii keessaa bifa bilchina qabuun, bakka gaafii qabda nuti gaafii keessaa bifa bilchina qabuun, koomantii jalattis gasti irrattis booda irratti hirmaachuu dandeessu. Ammaaf kanuma jedha booda irratti daballa. Nasiriyaan Oleef maayikii dabarsee jira. Ayyee carraa naa kennuu keessanii fi galatooma meeqa bishaan wayiitti dhugaa takkitti. Akka seeraan yaada maddisiisuu danda'u malee waan biraatti jirti. Rakkoo bishaaniillee qabaadhee jimiti. Itti aansuudhaan obboleewwan kiyya akkam nagaa jirtanii jechaatu yaada kootitti yoo darbu bu'uurri wanti kun akka qindaa'uu fi walitti dhufnee akka mari'annu kan taane haala yeroo ammaa sooshaal miidiyaa irratti deemaa jirudha. Mammaaksa Oromoo tokkotu jira. Utubaan haga dhiibanii fi haga dhiisan qabaa jedhan dhugaa dubbatuudhaa fi namni paartiidhaan wal mormuun rakkoo ta'eetii miti. Ilaalcha garaagaraa qabaatuun rakkoo ta'eetii miti. Ka fedhe marroo deeggaruun, ka fedhe jawaariin deeggaruun, ka fedhe abiyyiin deeggaruun rakkoo ta'eeti miti Oromoof Oromoo jidduutti. Rakkoo ka ta'e gandummaadhaan walirratti duuludha. Rakkoo ka ta'e nama waggaa 100 dura du'e suuraa isaa fuudhanii gadi garagalchuudha. Rakkoo ka ta'e garaagarummaa siyaasaa diinummaatti fudhatanii even biyya Arabaa kana keessatti nama gandummaadhaaf jedhee wal lolee lookeeshiina walii argu jira wal waraanuuf jecha yoo wal bira dhufe. Maaliif du'e jette boru? Haatiitiif duute moo? Abbeetiif duute moo? Sabaaf duute moo? Biyyaaf duute moo? Maaliif du'e jettame? Namaa wal argitee dhayxee wal ajjeeste jechuudha. Wanti kun ammoo fira caalii Oromoo nutti kufalchiisaa jirra. Duubatti hafaa jirra. Kaleessa namni nu sodaatan nu kabajja akka Oromootitti. Uummata tokkummaa qabu jedhan Oromoo jedhan. Dhugaa dubbatuu fi tiktookii kanarratti ammoo fooloo isaanii malee dhimma Oromoo irraa dantaa hin qabne. Ka fedhii nafsiyaa ofii qofa jala deeman. Xiqqoma waan hojjetan irratti uummata itti gaafatamummaan itti hin dhagaamneen tokkummaan Oromoo miidhamaa jira. Tokko. Inni lammata aslii yoo waa balleessite maakiin, obsaan, Muhammadiin haa ta'u ana sanyiin yoo waa balleesse fakkeenya yoo ufuma isinii kaase ani uummata keessatti dhaladhe hawaasa naannoo kiyyaallee saba kiyyaallee bakka hin bu'u. Namni na filatee bakka na buufate tokkollee hin jiru. Garuu yoo an dhufee nama wayii arrabse gurbaa warra arsii tokko nu arrabse wanti jedhamu sirriidhaa miti. Ani uummata arsii kabajamaa bakka bu'uu hin danda'u. Beekumsi kiyyaallee dandeettiin kiyyaallee hawaasa kabajamaa kana bakka hin bu'u. Fakkeenya waan achi keessaa dhaladheef isinii kaasa. Badii hojjadheen Nasrii Aanolee nama jedhamutu itti gaafatama malee sababni hawaasni an keessa dhaladhee guddadhe arrabsamuuf tokkollee hin jiru. Ejjennoon keenya guddaa fi kan nuti irratti xiyyeeffatuu qabnu namoonni dhuunfaa asirraa dhufanii gocha hin taane yoo hojjetan nama maqaan Abdallaa Kabbadaa Muhammadiin ta'u yoo taate Kabbadaa waan akkanaa hojjete
محمد وانا كنا وجته تولوسا وانا كنا وجته يدو كمنا ملي غربا ورا رجع غربا ورا جمع مالي المان عند كذي وانت جنا مسون تعبت هو كم حواس كأن اللي هو بتشيس هو كم لما فا تيك توكي رغمنا جنا نم نيو وابليس تيك توكي تو كيو غبدة تيك توكي برابنا اسمه سان نتلاني حواس كيساتي ايبالون كون نما تو كما اورمو رتي ركو جي ساجرونا نمني كون نما اورمو ميدا جرونا gochi isa oromo miida jira kanaaf ummanni oromo kallatti isa mijateen ufirra balalifati akken sirraw dandaan gorsan dandaan lolaneni karata en akka sirrefatan goruda male namota dunfati jecha hawas ni ballan ka bajaman gandina makamitiyu arab samu hinkabu kanarra woli galu kamneda yo gababsu yadeki ye wolu magalatti yo mariatan marinille wonti hintani tokkollen joru adunya kanar ra fagatun kenna yaada walirraa fuudhuu dhabuun keenna walitti ijaaramuu dhabuun keenna suuraa waaqoo guutuu gaggaragalche suuraa abbaa jifaar gaggaragalche kuni osoo nuti humna qabnu walitti fayyadamnee wal qarqaartee quncee dharba hiite akkuma jedhamu walitti ijaaramnee humna jabaa tokko osoo qabaannee har'a suuraan ummata kanaa gadi hin garagaluu ture humna dhabuu kennatu ummata kana qabrii keessaa arrabsisiisa kanaaf ijaaramuun dirqama waan ta'eef ijaaramuuf qophoofne jedha galatoomaa. Allaahu akbar. Ustaz bagara gaira nuftani kam jirtu ka ortofano le ekatin jal kaptenira mullan ne male ortofano le akaji jirtu ortofano le mun matai tunan danda wantin jittu barba du garu wa to kitira wani din tin sun to kitin sun mali ne nanno to ko kofami tu wari amma ni karayu du kesa tau kam bahara du kesa tau ka waldaga du kesa tau ni wallaga kan harge bakku gura mudanda ni wallaga kan ni jimma kan ni sababa kabu gura mudanda yo muhammad ibn ali jada be muwakkal bareda da amma bi ta kan yo jada me antila anakoti akakoti digate mali jinnani bakkana tu qawwi tena jira yo amma kana kesta namni akata tani sinama he ragajiru akkaataa hawaasaa baratee muuxannoo argattee tokkootu osoo hin ta'in akkuma namaree fi kaleessa miidiyaatiin akkana as dhufeetti ilaalamaa jira waan ta'e jennaan yoo hanga bichaan nuti silaa jedhu silaa bichaatame dura boome bichaatame gaarii yoo moo bichaatamu hafe immoo hanga bichaatamutti as keessatti maalinni namni hin gufataa hin mufataa waan adda addaa hin jiraataa waan isin irraa kaatame hojjettan hundasaallee hordofeera dhaggeeffateera bakka eessaa akka ka'e asi keessaa akka ka'e. Hamma kamitti deemnaa inni jedhamus immoo ammuma jalqabee irratti hojjetamu qaba. MIS'tti ni deemu inni jedhu. Kanammoo wanna barbaadeef maalinnee ati bakka fete jiraadhu obsaa nama fakkeenyaaf abbaa fedhe adeeggaru abbaa fedhe haa ta'u. Laakiin akka obsaatti anaaf hangafa wanni nitti hordofaa jiru waan hojjetu taa'ee hanga ilaalamu tokko. Keessatti naaf yaadni hin dhageessa jiree yaada wanti irratti hojjetamu qabu. Ijoollee ammaarratti wanti hojjetamu tokko maa inni. Awwaanan fedhe deeggaruu kan gootu mala. Garuu ani siif hangafa garuu. Raayyaa hangafa ta'ee wanni hordofaa jiru tuuta'uu ta'e kanatti hangan ilaalamu tokko. Maaliif jennaan wanni argamu sun hundi siifitti booddeedha. Ati hangafa fakkeenyaaf waggaa 30 dura wajjin turre ta'a yookaan waggaa 40 dura wajjin turre ta'a. Kana dhabsiisee ofiisaati dhufe hangafa ta'a hanga jiru tokko. Manni kun akka inni dhaggeeffatu wanti hin barbaadu. Dhiigaltee miti. Amma. Wanni amma uummata adda qodaa jiru keessaa hoo bara dhiyeenyaa kanaa guyyaa keessa deemaa dhaqee abbaan fedhe hordofuun kan koommadha. Abbaa fedhe ta'uun kan koommadha. Garuu hangafummaa koo maanaa hubachuu dhabdaanoo siif hangafa. Wanni na booda dhufu hundi isaa tokko dhufuusaati. Hanga sanatti silaa deemame yoo keessa bu'amee haasa'ama ta'ee hanga sanatti wal bilcheessaa akkasumatti manuma barnootaati jedhamee sila. Akkuma mana barnootaa tokkotti fudhatamuu qabaa jedhee tayyaada. Ergaan isinitti dhaammadhu walitti dhufameera miti mana tokko keessa jirama yeroo ammaa kana keessa. Addunyaan galda tokko taatee mana tokko keessa taa'aa jirra. Yeroo mana keessa tokko keessa taa'u namni hidhiinii fi arrabniinuu yeroo gadi wal ciniina. Arrabniinii fi hidhiinuu wal ciniina takkaa garuu arrabni naqniinteetti ta'ee hidhii dheessitee deemtee hin beeku. Baqattee hin beeku. Wajjin jiraatu. Inni namu wajjiniin ilkaaniin na ciniinteettaa jedhanii takkaan kan baqatanii hin beekamu. Inumaayyuu utuu hidhiin barrabne jiru ilkaan tokko daanaa yoo barbaachisaa ta'e ciniinaa ba'ee ka'e booda ofii isaatiif guddaanaan yeroo guyyaan isaatti ta'e. Kanaaf wanni ijoollee keenya hubachiifachuu barbaadu maalinne
numa qabdi wanni sin abbaadhaan hojjetamuu qabutuun hojjetame nu ga'e waan ta'eef ba'aa guddaa isaa ol fuutanii ofitti himaa kana. Waan silaa kaakuudhaan hojjetamee abbaadha barbaadee abbaan hojjetanii ka'anii natti kennanii salphisanii silaa ba'aan irraa xiqqeessanii natti kennantu amma nu hin jalqabame yeroo kanaa immoo hin ammaa ta'e hin jabaata hin ulfaata. Haala inni jiru kana ilmaan dhaachisuu irra immoo waan isin jechuutti jirtan kana bareedaadha. Galatoomaa ulfaadhaa yeroo malee eega silaatiin hanganaa isaa keessan tumuru jireen taa'aa oole. Biyyi hundina biraa rafeetan qofaaf bahee isin hordofaa dhufe mi'ataa hin jedheetanii isin bira ture ajuu qabanii isin hin jedha. Galatoomaa ulfaadhaa na uffachaa isin hin jedha. Galatoomaa keenya kaadii jechuun galatoomaa ulfaadhaa ulfaadhaa wallaahi. Kabajanii bakka kanatti argamuun nuuf ulfina waan ta'eedhaaf jechuudha. Obboleewwan keenya hundi isaaniitti jechuudha. Kabajaaf jaalala guddaa isiniif qabu namoonni akka keessanii kun immoo asirratti hirmaachuu miti nurateeffachuu nuuf ulfina waan ta'eedhaafi hojii keessan akka nuti hin jaallannu hin kabajnu nu godhee nus warra hordoftoota karaa keessanii seera akkaataa ittiin Oromoo tokkoomsisan akkaataa isin hawaasa keessaniif jaalalaaf kabaja qabdan waa hedduu isin irraa barannaa. Kan akka keessanii nuuf baay'atu namoota gurguddoo akka keessanii baay'ee qabdi Oromooni nuuf ulfinaa isin hin jenna. Ayyee Ustaaz Raayyaa. Muudama gaarii. Muudama gaarii. Muudama jaalannaa. Hedduutti jaaladha Ustaaz Kiyyaa. Hedduutti kabajaa hedduutti jaaladha. Rabbi umrii si haa dheeressu akka malee si jaaladha wallaahi. Akka malee rifadhee jira sin jaaladha rabbi umrii si haa dheeressu. Galatoomaa ulfaadhaa. Galatoomaa ulfaadhaa. Walumaa gochuu jira naan bakki nuti hin geenye jiru uummanni tokko yoo akkam taanu jedhe akka ta'u beekaa kana hubadhaa. Sirri. Namni akkam taanu jedhe akka ta'u qaba. Ustaaz Raayyaa adeemsa wanti isin hindachuu barbaadu. Wanti anillee Ustaaz Raayyaa seentanii isin yaada itti kennatuun dhugama wanti nu hojjenne kun bu'aa buuseera. Kana caale ammoo ka afaaniin har'a filamne osoo hin taane boru nama hojiidhaan hojjetee isinillee uummata Oromoollee gammachiisu rabbiin nu haa taasisu. Hedduu isin jaalannaa, hedduu isin kabajina. Nama kaayyoo keessan qabatee galmaan ga'u rabbiin nu haa taasisu. Galatoomaa Ustaaz Kiyya Qaalii. Namni wanni na teessise waa biraa kun ta'in yeroo dhuma jalqabdan irraa jalqabee mattumaa namni umrii kanatti yeroo kana keessa umrii isin keessa jirtan nan beekaa waa malee hin taa'u waatu teessisaa jiraa malee baacoorras hin jiranu gandi kaan mana banatee inni kaan waan barbaade waliin jedha. Nimmoo isuma jedhamee darbee jiru akkuma haqa nuyyuu hin qabnu maaliif jennaan nutiin kun. Beektamu ijoollee keenya yaadatti jechuudha osoo hin dorgomiin moo'amna. Osoo hin dorgomiin moo'amna. Namni dorgomee kee moo'ama malee akka bitu osoo hin dorgomiin moo'amaa jechuullee wal barsiisuudhaaf lakkii mattumaa badanii moo'amne ammallee. Isi kubiiti kan koo kanarraa akkanitti ka'uun irraa baradhee ka'a malee annama kubbee achitti abbuuniti. Jechuun hamleen akkanaa ijoollee keenya keessatti akka inni argamu waan hin barbaaduuf reeffa ni bari naasiritti. Meeshaji kudhe malee erga galgalaatiin dhaggeeffataa ture hunda isaa ture dhaggeeffataa ture yeroo yerootiin wanta jirtan irraa hin dhufne hin jeebine si mee eessa ga'u laata hangam tokko yaadu laata hangam tokko mee jechuun wanti kasaa akkasii kun hin jiraata xiqqishuu umriidhaan isin irra hin jira waan ta'eef ani jarjaree tokko yaadee tokko hin dubbadhu maaliif jennaan umrii kootu murteessaadha bubbuleera aniin kun lafa kanarraa kanaafi. Ijoollee kana kophaatti dhiisuu hin qabu gawaan isin irra geessee ilaaluun qabatanii dhaggeeffataa ture akkuma dhagahaa ture immoo waa hunda walii oomishuun haa jira jechuudha. Ganda tokko keessa jirama amma ganda tokko keessa akka waan jiramu sababa wal barbaachuutiif jecha uumamee ka'ee sababa wal dhabuu akka inni hin taane kofan dhaammadhaa ulfaadhaa galatoomaa nagaatti nagaan bulaa halkan gaarii. Hayyee Ustaaz galatoomaa ulfaadhaa egaa yerooma mana hidhaa dhuftanu. Beettu guyyichi hin ifaa. Poolisiin nyaaruu nutti gurullee nutti kolfa. Ogas ogaas hin dhuftan jechuudha. Nuuf kolfa nuuf seeqata. Bakka jirtanitti egaa kabajaan isin qabdan dhala namaatiif qabdan dachaa godhee akka dhalli namaa isin kabaju akka namni isin beeku hundaa isin kabajuuf isin jala deemu isin godheera waan na ta'eef iyyuu isin hojiidhaan nu barsiiftu
hojiidhaan dhaamsa nuuf dhaamtu. Namni illee baay'ee ni beeka. Hoggaan mazumaan wajjin hin jenne wajjin hin jetta. Nashiidhaan wajjin hin jenne wajjin hin jetta. Hoggaa jedhamu jechuudha. Walumaa gala adda addummaa amantii malee, adda addummaa umurii malee, adda addummaa ganda dhalootaa malee namni hundumtuu hojii keessaniif jecha isin kabajaa. Oolmaa isin Oromoodhaaf ooltaniif jecha isin kabajaa. Keessaan isaan dhaqoonnaa jedhanii argan.